Akkam nagaa jirtu lammii yaa saba xiqqaaf guddaan hundi kan dhiiraaf shamara carraa umrii harkannee baga geenye bara guyyaa seena qabeessa guyyaa Oromoo guutu hundeeffama waggaa 60 takkaffaa baga geessan namuutu irra deebi'ee baga geessan ilmaan hayyuuf gootota wanni isin keessan jira dhumti isaatu ni fokkota warra jaaruu malee diiguu hin beekne galatooma afran qalloo seenaa keessaniin har'a eeyne sochii kaleessa isin gootaniin har'a bobbaanii galla Oromoo fariisti jennee deebifnaa warra dur mujjoo galla har'a lafti Oromootu afaan baaftee dubbattee ani ta Oromooti jettee alagatti himat Shiri dinan kata misochi ke seni cabe sena isin hojjatan mata ol nukabe tanafin isin farsa afran kallo lallabe oson gujarra kitaba barreessi oson wala lodan jechoota wal qixxeessi sena isin hojjatan illee fixuun dandoodesi jarmayni afran kallo jarmaya gosaati miti jarmayni afran kallo jarmaya Oromooti gara seenatti hojii deebine afran kallo itti namatti gooti bara dubbachuu rakkoo bara namni hasaasu bara an Oromoodha jechuun lubbuu nama baasu bara san jalqabda afran kallo qabsoorratti wal kakaasu Anamiti seenaatu isin dubbata ilmaan hayyuuf gootota anuu sababa keessaniin har'a afaan Oromootiin barooda anamiti seenaan keessan turgalmaa'e isin keessa isin jiru kagosaaf gandaaf qabsaa'e afran qalloo madda seenaa haadha qabsuuf aartii ati ta Oromooti Oromoon siin lafa agarti seenaa keessantu mataa ol nu qabe tanaafin isin faarsuuf walitti qindeessi gobe biqiltuu kaleessa isin haba qaaltan arra nuti gaaddisaaf jala teenya galatooma afran qalloo warra hin qabne fakkeenya seenaan dagachuun taatu dhaloonni dhaalet wal dhaalchisa warra rakkina lammiitiif cinaachi dhabe ciisa guyyaan kun gootota salphaadha na yaachisa hundi masamataan sabaaftaan fakkeenya eenyummaa isaanii gurguranii nu dhaalchifne xiqqeenya aarsaa meeqa kafalanii xaasii nu abboonni keenya rakkoo isaanii caalaa tasabaatu jitaa dhibee seenaa darmi nyaatu ani yoon kijibe duukaa gootaa fayyootaa warra qeensaa badhoo ammallee naaf jiraadhaa hortee afran qalloo naaf jiraadhaa wilillee warra sabaaf gaachana warra eenyummaa fi gatiin durbara gaafatu kana wanni isin sabaaf hojjettan gabaabaa miti dheeraa wanni isin sabaaf hojjettan gabaabaa miti dheeraa aarsaa keessan dubbachuuf ani ilmi keessan dhufeera sochii abboonni keenya irraa ta'an yoo gadi keenyee yaanne waa malee seenaa isaanii qaamnee isaan hin dhaamne shira diinaan xaxame eebaluu diddaaf cubbuu aarsaa meeqatti kafalan qabeenyaa fi lubbuu sodaa takka malee danfaaf dhiiga coorsaa saba isaanii utubuuf waan dandan karoorsaa bara dubbanaa keessa meeqa nuufsaa kan taanti aartiinas utubanii gadi dhaabanii baanti osoo diinni jedhu afaan Oromoo yeroo cabsaa sababa sochii isaanii har'a paarlaamaa keessaa isaattu seera labsa osoo diinni afaan Oromoo jedhu yeroo cabsaa sababa sochii abboota keenyaa har'a paarlaamaa keessaa isaattu seera labsa summii diinni facaaseef isaan tuutee qoricha akka tarkaanfannee as geenyuuf nuuf ta'anii riqicha afaan reediyoo cabsa jalsuun har'a Itoophiyaa bulcha bara namni follaalee asii fachi facee bara sababa Oromoo namni jibbeedhame bara sana afran qalloo sabaaf gaachana ta'e sochiin afran qalloo gaafas aarsaa kafalee hayyootaaf beektota of keessatti dabalee waan danda'u hojjetee sabaaf ta'e dagalee Oromoo qaroo hawaasa bal'aa hayyoota qabsoo hangafaa warra saba hin dhaalchisin hojjetee seenaa fafaa baga asitti wal agarre kan qutusuuf hangafaa kaawwaniif manguddoo kan qeerroo fi qarree seenaan isaan yaadatu gumii abboota keenyaatiin arra nuti asitti wal barre silaa ifuu daganneet mataan seenna qarree akka wal barree if barruuf qabsoon isaan bulan ganamaaf galgala arra gaaddisa nuuf ta'e gamtaan keenya jala hortee abbaa bokkoo jaalattuu akka bulaa jaalalaaf tokkummaan keessan hedduudha namatti tola amaanaa gootawwaniif duudha abbootii keenya dhaallee dhaloota dhaalchisuun hubadhaa dirqama keenya akkuma abboota keessanii tokkummaa fi jaalalaan wal qabatanii irree seenaa dur dhokattee sifatti baasuu qabdan turre akkuma hayyoota keenya hangafoota nu dura bakka jirtan marattis rakkoo saba keessanii fura bahaaf dhi'an jaynaa harka keessan dirisa dhalootaaf diboonisi jalatti hirinsa waan irra dabartan yaadadhaa karooraaf kaayyoo qabaadhaa wanni hin duune seenaa gaarii hojjedha akkuma jara kalee waliin ta'a dagalee diinaaf karaa bantanii waliin cabsinaa hamlee seenaa jara kalee yoo ittuma mil'anne xumuruu hin dandeenyu bishaan guutuu dubbanne afaan Oromoo akka hin banne isaanii warri fure qabsoo fi aartiinis gadi dhaabee bu'e roga hundaan jabaatanii hundeessanii baandii Oromoota hundaafuu xurreessaa kan taanti nutis dhaloonni irraa kun wal taanee haa jabaannu seenaaf duudha abbootii dhalootatti haa laannu yoo akkas taane malee seenaa jalaan baanu lakkaa'amee hin dhumneen abboota keenya aarsaan feega kafalanii nuuf ta'an fakkeenya nuti yeroo dhiiroo dhaloota maal dhaalchisuudhaaf ta'e gaafinatti ta'a waa'ee keenyaa yoo ilaalu barbaadeetti dhabe dhaloonni waan nurraa dhaalu dhugaaf jaalala dhiifnee sobaaf dhibba lallabna wajjin nyaannee dhumnee kufaatti walii gammadna akkamiin akka jara kalee seenaa bareedaa hojjenna seenaa jara kalee kaafnee ittiin dhaaddan wantii gurgursa kaanuun faallaa jiraa hojjenna deemsa wal dhoofnee walitti taanu gufuu jibba dhaalchifnaa dhiiroo dhaloota gubaa dhufu
hayyuu beekaa dhoosine goota gandatti galchina ofumaa forsa kaallee miidhaa ofitti galchina ibidda wal qoqqoodne gosa abdanna dhagganna bakka dhugaan hin jirre akkamitti wal abdanna iftoota deebii seenaa qoradhaa turu Oromoof Oromiyaaf malee gootota gaddaaf nu keessa jiru goota qubaan lakkaamus hin qabnu goota qubaan lakkaamus hin qabnu shanyii guutuutu nu goota seenaa jalliftanii jibba dhaalchisana dhaloota bakka dhugaan hin jirre nageenyi hin jiru mana dhugaa jaarraa manni sobaa hin turu dhugaan wajji jiraan nafirraa dhiisaa fakkeessaa somni daangaa hin qabne solirraa nama fageessa akka wajjin jiraan nuuf rabbii wajjin nu uume dhugaa fi jaalalli maaf nu jiddu dhumi dhugaaf jaalala nu jiddu dhumi nu fafa humna keenya habbisa diinaaf karaa badee jiru nu salphisa diigamuu hin qabu goosni galma seenaa sobas nurraa dhaabaa dhugaa harkuu feena yoo dhugaan nu jidduu jiraatte tapha waliin ni baana yoo dhugaan hin jiraanne jibbaan gargar facaana dhaloota hin dagatee seenaa wallaalee taana mee seenaa gootota keenyaa xiqqoos ni dhiyeessa seenaa maqaa dha'uun hamilee nama jajjabeessa turree qabsaa'ota ganamaatti irra oofee nama geessa warra bara tokkanaa ifaan uftan keessa lakkaa'ee fituudhaaf yeroo tura daangeessa haganaaf wala leeffameen maqaadha isaan keessa maqaa isaanii dha'uun dhalootaaf hubeessa warra hagaarraa hin bahin onnee sabaa keessa warra dhugaan nuuf qabsaa'ee kan hin qabne fakkeessa guyyaan kun na yaadachiisa akka Abubakar Muusaa jannataan haqananii suratti dubbuu isaa Bakar Waari goota fakkeenya hin qabne gaafa milli Oromoo hin dhaabne achi buutee miila isaa farda gubbarraa dhabne miila isaatti dhiisee qabsootti fufe akka Oromoon hin cabne barbaadeetti hin dhabe waan isa fakkaata goota onneen sibiilaa kan akka biroo shataa kaayyoo beek malee kan hin qabne sodaa bara Oromummaa dhiisii mirga namummaa hin qabne bara afaan Oromoo dubbachuuf akka bineensatti jibbamne bara duguugaa shanyiitiif harkaaf harma muramne isaan faana warri lubbuu qaalii saba isaaniitiif kenne isaanii warri ganamumaanuu qooda leencotaa qabu qabsoorratti jechan osoo danfaaf dhiigni isaanii cufu dura dhaabbatanii duulan akka shirri diinaa cabu hin sodaachifne haalli hamaan gaafa san ture hadhaamee galigamsee isaan ture bu'e sochiin isaan godhan arra salphina nu fure danfaaf dhiiga isaaniitiin tarkaanfannee as geenye qabsoo haleessa isaan godhaniin arra masaraa keessaa uteenye leenca fakkii namaa jaarraa abbaa gadaa seenaa isaa faayoo kaase garaatu nama bada goota rabbiin kennee beekumsaa fi qonnee takkumusaan alagaa mataa gadi qabne seenaa keetiin jiraata dhaloota akkasitti kanne gaafa qabsoodhaaf murattee manaa baatu akkas jettee dubbatte jechuudha si fakkaatu dibuun gabroo mura bannee haa taanu gaara nama haqaffaan murabbiin ni gargaara hin sodaatin muradhaa gara jidhee gootota akka isaa yaadaan sammuu jaara bilisummaa barbaadaaf naaf bu'e kara qabsoo hidhatti godhuuf itti yaadee ilaalee jeneraal Waaqoo guutuu goota baddaa baalee biratti qajeele gootummaa isaatiin diinamee kaawwalee humna meeshaa dhabnaan deeme gara Somaalee gargaarsa dhoowwannaan mootummaan Ziyaad Barree gara Yaman qajeele qabsoorraa garaa nuure abdii hin murachiifne roorroon isarra geesse Yamanittis dhaqee qeerroo ganama hundeesse waan haaja mirkannaan galee loluu murteesse gaafa achas deebi'u mootummaan Somaalee yakka tokko malee haqa isaa awwaale akka inni sossoon hidhaadhaan sakaare waggaa shan hidhamee rabbiin isa baase gara biyyaa deebi'ee uummata kakaase sodaa takka malee dhukaase haga irraa jira karaa inni baase ati hin duune galmee seenarra jirta goota wani urjii qabsaa'ota galanni kiyyaa ta'u jannata goota daggala gabrumatti bidda qabsiise qabsoon ati gooti Oromoo wal barsiise jannataan si akkaan rabbiin diriitee si dhiise seenaa isaa gabaabsee fiduu anuuf ittiin aare ka dhugaa sabaa barbaada lagaaf gaara qaare jaarraa abbaa gadaa goota abaa'oo jaare elemoo qilxuuti kan dhugaase jalqaba kaantu kaan darani seenaan jaraa jajjaba hundi Oromoof Oromiyaaf qabsaa'e eenyu qaqqabeetiin eenyu ol qaba guyyaa dhugaasaa guyyaa kabajamaa guyyaa itti sossoote sireen gabrummaa hin dagatamu yoomuu ni yaadatama bara 74 baatii 18tti guyyaa dhugaasatti bante qeerroon elemooti barreeffamee jira galmee seenarratti ani haruma naaf walleeffameen isiniif walleessi gootonni keenya hedduudha himee fituun danda'u deesse Adam Diimaa faanii beekanii leenca haati deessi katakkaa galee beekni rasaasa diinaa deesse yeroo qabuuf malee seenaa isaa silaa natti tolu osoo dheeressee isiniif deessi akka Ali Shabboo akka Mustafaa Harawee warra daandii qabsoo saaqe kan sodaanne qawwee inni maaltu akka bayyoon maqaa isaanii dhawne qabsoo hadhooftuu godhan laaftutti as hin geenye kanaaf maqaa isaanii dhawuu baraan hin dandeenye gariin harka muramee gariin miila muramee kaan mormaa muramee kaan jiratti awwaalamee tokkoo fi lamaa miti kan chibuuteen isaatu dhabame waanjoo gabrummaadhaa isaan warri qabse kaan kee qabsoo bilisummaa Oromiyaa keessa labse hayyoonni Oromoo ragaadha ani yooniin seenaa dabse warra afaan Oromootiin lallabee sirbe bara namni hasaase warra sagalee qofaan diina garaa raase warra afaan Oromoo addunyaatti ol baase xumuruu hin danda'u seenaa isaanii fakkaase bara alagaan afaan Oromoo leeloo cabsa jeetumu dibbee bara sababa gabrummaa Oromoon afaan ofii jibbe baandii afran qallootu warri gadi bee sirbe addunyaan guutuu ragaadhaan warri jibbe seenaa wal barsiisaa Oromoo wal barsiisaa jaalala ittiin ibsaa diina sammuu dadhabsiisa dhiibanii asiin kan gufuu kanarraa buqqisa arra alagaanuu afaan Oromoo barreessee dubbisa ka akka Dr. Alii Birraa ka akka Shantam Shubbisaa
warra dhiibee asin ga'e aartii afaan oromoo gabbisaa kakka Osomaayyoo Muusaa kakka abdii qophee warra walabummaa sabaatiif dhaatee ka'e laphee warra geerareetiin sirbi bara afaan oromoo dubbachuun yaa'ii ka akka Kadir Sayid ka akka Yoonis Abdullaahii takka finesh qannoo takka almaas tafarraa warra baha biiftuuti irraa isaaqee dhufe karra qabsoon kaleessa isaan godhan hawaasaaf ifaa jira har'a lubbuu ishii Oromoo kennite gootummaa Oromoo alagatti ibsite harqoota gabrummaa sagalee cabsite takkas jettee sirbitee tokkummaa labsite waamicha harmee ayyaa isin dhageessisuu kiyya naaf dirmadhaa jette yaalmaan kiyya haa gumaachuu namuu waan dandayaa lubbuun wareegatan anitiyya namuu beekumsa isaatiin Oromootiin ibsuu Oromummaa isaa asoonaa mul'isuu artistii Haaloo Daawwee goota shanii goota rabbiin jannata keessaa siifaa kennu goota waa'ee keetii ani danda'u ibsu rakkoo qabrii isanis rabbiin siifaa bal'isu qabsoon kaleessa isin gadi dhaabdan har'a meyree lalisee gootota akka Haacaaluu kan afaan Oromiyaa keessa babal'ise qaanqee qabsoo bilisummaa isutu qabsiise bahaa fi dhihaanis Oromoo wal barsiise jannataan isin haa qananiisu rabbiin dilii teessan isin dhiise garuu eegaa isin duutan yaa Doktor Ali Birraa waan keessa dabaree dhagannee gosaaf gandaan wal irratti jirra Harargee lafa jaalalaa fi tokkummaan keessatti marge har'a wal diiguuf wal diiguun keessatti arge diina walitti taanee afaan walii eeyna sargii fi tajaajila akka gosaatiin deena waan waliif taanu dagannee akka bineensatti wal baqanna maqaa keenya wal dagannee maqaa gosaa himanna ibiddaan ramatamuu na barbaanna bakka dhugaa dhiifnee bakka sobaatii owwaanna tokkummaa nuuf fayya lakkisaa yaa ilmaan ayyaa tokkummaa dhabuun fafa dhiibee dhuguu saallayyaa tokkummaan humna tokkummaan jaalala tokkummaan qabsoodha namuu bakkuma jirtanii tokkummaa kana cimsaa tokkummaa dhabuun hamilee nama cabsa Harargee lafa seenaa biyya hayyuuf gootota wal jibbuuf wal diiguun hedduu nurraa fokkota dhugaaf jaalalaaf malee jibbaaf hin kenninaa